Qalama dhiigaa. Fakkii jaallummaa eenyummaa dhugaa seenaa hin haqamne qalama dhiigaa barruu dhaloonni ittiin waloomu irbuun qabsaa ittiin haaroomu. Bara baraanuu jaarraa dhibbaafuu murtii sirriidha seenaan hin balfu. Hireen ayyaana waaqatu hiraa garuu wanta ba'etti kan itti cichu hinuma jira. Seenaarraa baree seenaa hojjeta akkuma abbaasaa du'ee jiraata. Dhaala abbaa isaatii dhiiga isaan tiksa daandii saaquudhaaf jirma jijjissa. Karra dhalootatti jaarraaf cufame seenaa haalame dhugaa balfame eenyummaa biyyi dide waloomee aadaa barootaaf gad awwaalame faajjii dhalootaa kineeffatame saba eenyummaan isaa xireeffatame sirna bulchiinsaa silaa fakkeenyaa fayyina biyyattii kan ardii keenyaa kan silaa ittiin dhaadachuun ture kan ormi bitee firri gurgure. Ollaa baduun kun waan dabaa fiddii qilxoo ollaa gamsaa gaafa hunda dhiigdi kan silaa beenyaa hundaaf qabeenyaa dilbii beekumsaa kan gurraachotaa kan hunda keenyaa. Gaafa hundi balfee dhagaatti guure kaabaa waaqni lixarraa waagiin itti wal fure kibbaa haramaan ba'aan girdaanni ooyiruu dhangaa balleessuuf jecha itti wal furanii jaarraa hamaadha jaarraa gurraachaa garbummaan kunoo saba guddaayyuu kanaaf gumaacha. Kaan abaarsa qabna jedhee of shakkuu qabe dallansuu rabbiiti waaqatu nu dheekkame faa jedhee lallabe. Kaan amma humna isaatii faca'ee falme waaqoon guutuun faas qonnaan bultoota warraaqsaaf waame. Kaan callisee taa'ee manaa gunguma guyyaa nafxanyummaa halkan oromummaa Oromoon bara seenyummaa ofii boortaadhaan dhabee ormummaa shaakaluu dirqiin jalqabe. Ammeenya diinaa ollaan gargaaree warra nun beekne faana wal ta'ee unuuna baare. Sagalee baannee sagalee dhabne jirma muramnee jiidhaatti cabne. Akkiree waaqaa gara boodaatti jirmi muramte hundee irraa latti dhaloonni tutee hundee qabatee gurmaa'ee mutee misee guddate. Kan ormi shire kan ollaan mure akka hiree waaqaa misee daraare. Gololleen seenaa nuuf calaqqisee dhoksaan garbummaa nutti mul'ise. Ululleen qabsoo nuuf afuufame gamtoomuun falaan nutti himame. Fiingeen warraaqsaa gadi dhaamee qabsoon gamtaa'aan nuuf kaadhimame maccaaf tuulamni gadi dhaabbate ABO'n dhaabni irraa dhalate. Qabsoon qabsaa'aa miixatee dhale fincilli diddaa toora nuuf gale. Barri in darbe barri in dhufe Magarsaa Barii Baaroon Tumsaa faa kan keessa lufe kan itti kufe. Yiggazuu Bantii Taaddasaa Barruu Jaal Abboomaan faa kan keessa jiru. Abdii Mu'iifaa Elemoo Qilxuu Aslii Oromoo Goota Biqiltuu. Jaallan Shinniggaa warra warraaqsa nutti mi'eesse. Warra tokkummaa dhiigaan barreesse. Bakka buutee isaanii Oromoo wallaalee diinni gowwaan sun reeffa awwaalee malee seenaa keessaa awwaalee dhaloonni boodarra seenaa soqee baase akka baduu isaanii walitti asaase. Magarsaa Barii yookiin Bariisoo Gadaa Gammadaa Takkaas Damisoo Jaalli Doorii Barii Falmataa Caccabsaa Abboomaa Mittikkuu Irranaa Qacalee Takkaas Abboodhinsaa Jaal Faafam Dooyyoo fi Dhaddachoo Mul'ataa Urjii Dirree Bahaa kan gaara Mul'ataa Dhaddachoo Boruu fi Jaallee Marii Galaan warra siidaa seenaa Jinniggaatti ijaaran. Tokkummaan bahanii tokkummaan dhabaman waluu hin harcaafne wareegama qaalii seenaa yoomuu faarsu warra hirbuun sharafne. Dhallaadduu hin taane kakuu hin harcaafne ofi awwaalamanii siidaa isaanii gubbaa alangee dhaabani dhaloota harca'e haancaa sabboonummaan walitti qabani. Sabadhaan garbummaa gargar tatamsaase dhiigni isaanii titee walitti deebise walitti qabsiise. Biyyi eenyummaan cabee kaartaan wallaalame lafee gaafas cabdeen daangaan ijaarame. Dhaloonni dur waamnaan haqaaqqatee kaatu gaafa jigiif dhaaman garaagar baqatu. Siidaa Shinniggaatiin ecceeboon jallinaa gadi awwaalame afuurri diigumsaas gaafas takaalame. Sabboonummaan mise dhaloota gamtoomsee daandii tokkoon kaase. Ayyuun dhalaa keessaa xiqqaan dargaggeessaa dhiiraa fi dubartiin beekaa fi wallaalaa gamana gamasii dhiyoo fi alaalaa waamee dhageessisee wanjoo garbummaatti dhaloota baraaruuf iyya daddabarsee. Weelluu warraaqsaatiin, jaarmaa waraanaatiin, ijaarsa hawaasummaan, artii fi sabummaan. Dinagdee walabaa sabboonummaa sabaa eenyummaa ofii beekuu dhalootaaf akeekuu Of beekuu, of tiksuu, garbummaa jijjigsuu. Bu'aan dhiiga isaanii dhalootarraa hore malee tasa badee cuqiin hin daraarre. Odaatutti marge gaaddisa isaa jala dhaloonni wal arge. Gaaddisaa Birruu fi Nimoonaa Xilahuun jajjaboo har'a jiruu fi Injiinar Tasfaahuun Jaagamaa Badhaanee fi Simee Ilma Tafarraa dhiiga ilmaan Shinniggaas keessaa nagarraa. Har'as ni dhalche isaanirraa darbee kan qawween falmatu jajjaboo ilmaan qubee kan harka qullaattuu rasaasni dadhabee dabareen nu ga'ee kunoo nu qaqqabee. Sila eenyutu jedhee abbaan ilma isaan argu ayyaanni du'ee beekaa caffeen guwaan hin margu jiruun nun gomja'u kan du'e deebeen ka'u eenyu jedhee foon lafee irratti deebi'ee ekiraan ol hin ka'u tasumaa naman ta'u eenyu jedhee. Qorqondaan lafaan margu abaabayyuun ayyaanaan ilma isaa deebi'een argu makkoobiin ol ka'ee gurmeessee hin geggeessu jireenyas baqatee duuti immoo naman dheessu eenyu jedhee. Waaqayyo naman kiisu kan sokkeen deebisu reeffatti lubbuun godhu daa'imummaatti deebi'ee jaarsarma hin hudhu eenyu jedhee. Duuti ilma namaa hin quuftu kan fuute hin buuftu jireenyi hin qasabu elemoonis hin ka'u. Taaddeen boolla hin ba'u baaroon nuuf hin deebi'u waaqoon ilma isaan argu jirmi jigeen margu eenyu jedhee. Kunooti nuti agarreerra elemoo qilxuus jira baaroonis taaddeenis warri seenaa hojjete deebi'ee jiraateera. Kan du'es nuuf ka'eera duuti isaan tufeera. Ekeraatu hin taane namummaa nuuf fideera awwaalli oneera sabni ittiin booneera isaanis dhufanii baga isin dhalchine baga isin horanne baga nuun jedhani baga jilbaa luqqaanee dafqinee isin horanne ilmaan bareedduu horree baga harka qullaa nafiin ayyaanni abbaa keenyaa baga nutti hin kolfin baga nuun jedhani baga gammadani. Baga kiraan hin hafin ayyaanni abaabayyuu ayyaanni akaakayyuu baga nutti hin kolfin baga nuun jedhani. Nus ilmummaa isaaniitti yeroo hunda gammanna kaayicha galmaan ga'uuf halkan guyyaa hojjenna irbuu shinniggaa kanaan irbuullee haaromfanna yookiin wareegamneetu toora isaanii dhaabbanna yookiin bilisummaatiin dafqaaf dhiiga isaaniitti jabaannee firii goona. Fakkii jaallummaa eenyummaa dhugaa seenaa hin haqamne qalama dhiigaa irbuun daanolii irbuu shinnigaa. Barroo dhaloonni ittiin waloomu irbuun qabsaa ittiin haaromu bara baraanuu jaarraa dhibbaafuu murtii sirriidha seenaan hin balfu. Bara baraanuu jaarraa dhibbaafuu murtii sirriidha seenaan hin balfu. Sooressaa Hundarraa Eebila 15 2023 Oromiyaa.